Guyyaa tokko sahaabota keessaa, taabi'ootarraa, namoonni filamoo ta'an gaaddisa Ka'abaa jalatti wal ga'anii osoo haasawan jecha seenaa tokko lafa kaa'an. Jarri wal gahan kun keessaa tokko Abdallah ibn Umar, Urwat ibn Zubayr, Mus'ab ibn Zubayr, Abdul Malik ibn Marwaani. Jara keessaa Mus'ab ibn Zubayri waan jedhe, Tamannaw, mee waan ta'uu yaaddan, bakka ga'uu karoorsitan, bakka dhaquu hamiltan san walitti haa himnuu jedhan. Waan Rabbiin isin gargaaree akka fiixa isinii baasu feetan walii haa himnuu jedhan. Faqaaluu lahu ibda anta, atumaan eegalii jedhaniin. Faqaal, waan jedhe Mus'ab ibn Zubayri, ammaa tamannii, hawwiin kiyya, wilaayat al-Iraaq, biyya Iraaq bulchuudha jedhe aangoodhaan. Wa tazawwuj Sukiina ibnat al-Huseen, Sukeynaa intala Huseen bareedduu warqii fakkaattu jedhan dubartoota san keessaa, dubartoota gadaa sanii keessaa. Wa tazawwuj Aa'ishata bintu Xalha bin Ubaydillaah. Aa'ishaa intala Xalhaa fuudhuu hawwii kiyya jedhe. Yoo Rabbi na gargaare hawwiin kiyya lamaan kanaa jedhe Mus'ab ibn Zubayri. Faqiila Li'urwa, Urwaa ati hoo maal feeta mee jedhaniin. Faqaal, Ammaa ana wanni an fedhu hadiisa Rasuula Rabbii baradhe alayhi salaatu wassalaam, fiqhii dhugee addunyaan narraa waraabatuudha jedhe. Faqiila, achuma Abdulmalik bin Warwaaniin, ati hoo hawwiin kee, karoorri kee, fedhiin kee maali jedhaniin. Faqaal, Uriidul khilaafa, fedha Rabbii kiyyaatiin mootummaa guddittii khilaafaa guututti ammattu isii barbaada jedhe. Faqiila libni Umar, Abdallah bin Umariin waan jedhan, ati hoo maal feeta jennaan, faqaal, ani huxaama duniyaa, lafa duniyaa caccabduu jiruu lafaa tana osoo hin taane hawwiin kiyya jannata Rabbii argatuudha jedhe. Allahu akbar! Waan isin ajaa'ibu jarri afran kun hundi waan barbaadan san bira ga'anii harkaan qabatanii jiru. Ragaan seenaadha. Mus'ab bin Zubayri Iraaqiin bulchee jira. Sukeynaa fi Aayishaa illee fuudhee jira. Abdul Malik bin Marwaan khilaafaan deemaa dhuftee mootummaan harka isaatti galtee haga lubbuun jiru bulchee jira. Urwaa ibn Zubayr Hadiisa Rasuula Rabbii dhugee fuqahaa'a gurguddaa torban Madiinaa keessatti ramadamee gaalaa fi fardaa fi markabaan dhufanii irraa dhugaa turan ilmii Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wasallam argatee jira. Inni afraffaa Abdullah bin Umar sahaabaa Rasuula Rabbiiti. Ilmi namaa lafee, fooniif dhiigaa fi morgayaan nyaatanii jaakkettii fi surree guutuudhaan wal hin dorgomu. Kanaan wal hin caalu ilmi namaa. Wanti namni wal caaluun al-himmaa, karoora. Viizhinii qabaachuudha. Mul'ata bilchaataa, ol fagoo san barbaaduudha. Wa kamaa thabata fi Muwaxxa ibn Maalik rahimahullah an Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama qaal. Inna Allaaha yuhibbu macaaliya al-umuur wa yakrahu safsaafahaa. Rabbiin waan hojjetamu, waan hawwamu, karoorfamu hunda keessaa isa ol aanaa, isa ol fagoo ta'e fedha jedhan Rasuulli. San jaalatadha Rabbi. Wa yakrahu, Rabbiin jibba jedhan. Waan gadhee, waan gad buutuu, duubatti haftuu Rabbiin jibba. Ol aana jaalata jechuun maal jechuu? Baradhee barumsaan abbaa beekumsa ardii kanaa ta'a jettee ati hawwuu jaalata Rabbi. Qabalee takka, ganda takka, naannoo takka sanii miti ka Rabbi fedhu. Sii kennuun qooda Rabbiiti. Garuu karoorsuun, qindeessuun, hawwuun, dharra'uun hojii keeti. Abbaa qabeenyaan ta'a yoo jette, abbaa qabeenyaa naannoo takkaa, godina wahii keessa beekamu osoo hin taane abbaa qabeenya addunyaa kanaa ta'a jettee hawwuudha. Rabbi kana jaalata. Yoo aangoo barbaadde, aangoo naannoo takkaa, ganda muraasaa wahii osoo hin taane biyya guutuu, tokkochumatu biyya bulchaa jiraami. Bakkuma ati baate saniin baheemi. Lafee fi foon ati qabdu san qabaami. Way surrii lama qabaa, yoo surree lamaa sadii qabaate malee achuma gaheemi garuu. Rabbiin. waan ol aanaa ni fedha, waan gadi aantuu yaadaa fi karoorarraa ni jibba Rasuulli Rabbi jedhan isa kana. Aqliin ilma namaa tun sammuu sadeetti qoodamti. Sammuun takka sammuu of qofarraa haasoftu. An akkas godhee, an akkas hojjadhee, guyyaa akkanaa waan akkanaa dalagee, ofuma qofa gabaasa inni gabaasni inni galchu. Ofumarraa haasofti sun sammuu xixiqqoo jedhaniin. Sammuun xixiqqoon ofumarraa haasaa oolti. Seenaan sirraa haasa'u, Rabbi sirraa haa dubbatu. Addunyaan si haa galmeessu, qalamni seenaa kallacha dhaloota irratti si haa tarreessu. Wanni ati ofirraa wacaa ooltuuf hin jiru. Kana dalageen ana anaan jechoota Ibliisittiin jannataa darbame keessaa lubbuun xixiqqoon ofumarraa wacaa oolti jedha waan xixiqqoo. Sammuun lammaffaan sammuu namarraa haasawaa ooltu. Achi siixee xiqqoo garuu namarraa haasofti. Tazawwaja Amruun wa xallaqa Zaydun wa saafara Ja'farun. Hojiin isaa kana wanni inni haasawu. Ebaluun tokko wal xalaaqan jaarsaaf jaartiin. Ebalu wal fuudhan. Ebalu biyya alaa kute. Ebaluu dheengadda akkas ta'eemi. Waca zambiila oduu kan oduun hundi keessatti argamu. Zambiila oduu. Namarraa haasawaa oolte sammuun lammaffaan tunillee sadarkaan isii gabbuutuudha duutuudha. Warra baatirlaw jedhe warra rifeen mataa dhiisee rifeensaan yaadu. Ka arrabni isaa dhiiga banii Aadam keessa oolu. Dhoqqee laaqaa oolu. Koomentii jala yoo itti dhayxu bakka tiisisaa dhoqqee malee hin argitu. Achi jalaa waca tiisisa. Madaa qofarra taa'a. Ni beekta tiisaa fi kinniisa garaagarummaa. Sammuun gariin sammuu kinniisaa qabdi namni gariin. Kinniisni qoshaashaa 1,000,000 baarmeelii 1,000,000,000 asii gannayxee qoshaashaa balfa kanarraan bararee dhoqqee fi cancala kanarraan tarkaanfatee abaaboo bareedaa tokkorra ta'a. Amala kinniisaati kun. Sammuun dhoqqeen immoo sammuun tiisisaa abaaboo miliyoona meeqa osoo ati aftee hin qeebalu. Bararee abaaboo miliyoona meeqarra tarkaanfatee dhoqqeerra taa'a. Har'a laalli koomentiin qofti gahaadha. Sheeriin gahaadha. Poostiin gahaadha. Namoota maagneettiin isaa bakka dhoqqee fi bakka tortoree bakka shamee malitti hin argamne. Keessa isaatu akkasi. As keessaa ol madda. Waan keessa kanaa maddetu jismii kanarra gayyaa'a. Yoo warqii ta'ellee yoo dhoqqee ta'ellee jismii kanarra gayyaa'a. Sammuu namumarraa haasawaa ooltu. Sammuu nama hamattu. Maqaa nama balleessitu. Sammuun duutuun lammaffaan isii tana. Sammuun guddoon garuu baay'een isiitu xiqqoodha. Garuu hojiin isii guddoo sammuu sadaffaati. Isiin hojiirraa haasofti, qaroominarraa haasofti, jijjiiramarraa dubbatti. Haasofni afaan isaatii bahu nama ijaara, nama gorsa, karaa namatti garsiisa. Kaleessaa fi har'a walitti hidha, boriif karoora lafa kaa'a, dhaloota dammaysa, hojitti kakaasa, barnootatti kakaasa. Sammuu sadaffaan isii tana, isiin tun immoo baay'ee hin jirtu. Yoo gabbaatama karaa gubbaa dhaabbatte safarri naannoon kun guutuun sammuu lammaffaa fi tokkoffaa dura sin jenne sani, isii sani. Namoonni sammuu tanaa muraasa. Kanaaf Rabbiin nama bilchina qabu muraasa uume. Rabbiin warra san keessa nu haa galchu. Lamaan duraa a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jennee bira tarra jechuudha. Ilmi namaa akka ilma namaatti illee yoo ilaalle sadi qoodama. Tokko ka addunyaa quba hin qabne, ka addunyaan isa quba hin qabne. Inni illee addunyaa quba hin qabu. Addunyaan isa quba hin qabdu. Hin bariiti lafti. Ka'ee ciree ofii nyaata, horii ofii bobbaafata. Yoo fincaa'e hammama seenaa, yoo fincaan isa qabe, dhukkubsatu haakimiin dhaqa, addunyaa isa quba hin qabdu, addunyaa illee dantaa irraa hin qabu. Haga aakiraa isaa, jiruu isaa jiraatee haga rizqii Rabbi isaa razzaqe jiraatee dabre irra baay'een banii Adam kana. Addunyaa illee quba hin qabu, addunyaa illee isa quba hin qabdu. Ka lammaffaa addunyaa quba qaba garuu addunyaa isa quba hin qabdu. Beenzila irraa isatu haasa akka waan dhaabbata diinagdee keessa hojjetu, siyaasa irraa isatu haasa. Gaaffii kana of gaafattee beektaa? Hedduu nama nu wajjin jiraannu, hiriyoota, fira, warra wajjin hojii adda addaa dalaynu, mana barumsaa ta'ee ka wajjin barannu, hojii adda addaa keessatti wajjin oollu, gariin sababa beekumsa keetiitiif si jaalata. Gariin bareeduma ati qabduuf si jaalata. Garii waan ati taphattuuf, qoostuuf, nama bashannansiiftuuf si jaalata. Garii namaa mallaqa waan qabduuf si jala deema. Gariin immoo guyyaa tokko harka naa deebita jedhee abdii sirraa waan qabuuf si jaalata. Kun beekamtiif si jaalata, kun beekumsaaf si jaalata. Garuu namoota baay'ee nu bira guutan keessaa namoota muraasa jira. Warra sababa malee nu jaalatan. Namoota kana akkamitti beekta? Gaafii kana beekuun, dubbii tana xiinxaluun wanti inni nu gargaaru nama kamuu daangaa isaatitti akka wajjin jiraattu si gargaara. Nama maslahaa yookiin bu'aa tokkoof sitti rarra'u. Nama dhugaaf si jaalatu sababa tokko malee, bu'aa fi galata tokko malee, dhugumaan qaama isaa keessa, dhiiga isaa keessa jaalalli kee jiru akkamitti beekta? Inni jalqabaaf inni guddaan yeroo wal bira dhuftanii wal bira teessan, inni illee osoo hin beekin yeroo hedduu fuula keessa si ilaala. Akka jedhanitti ijji namaa kun foddaa ruuhiiti jedhan, foddaa keessaa. Jaalala keessa kanaa wal fixu kana ija kana keessaan gabbaya. Dheebuu nama kanaa qabu, jaalala nama kanaa qabu namni sun laaluu qofaan dheebuu baya. Amma amma deddeebisee fuula keessa si ilaaluu. Waan namni biroo osoo naannoo kana jiraate sirratti hin agarre fa'a sirratti arga. Fakkeenya, nyaata areedarra si bu'e sirraa buusuu, huura xixiqqaa sirraa babal'eessuu, xurii uffata keetirra jiru kan namni biroo sirraan tuqne sirraa faffaaquu, sirraa balleessuu. Wantoota namni biroo arguu hin dandeenye waan xixiqqoo kana sirraa balleessa. Kana sirraa qulqulleessa, kanaan si to'ata. Kuni galata malee osoo hin beekne, ajaja malee osoo hin beekne, osoo ati hin ajajne, nama hunda keessaa ka'ee hojii xixiqqoo namni arguu hin dandeenye kanaan si bira dhaabbata. Yeroo sitti haasa'u amma amma fuula keessa si ilaaluu, osoo sitti illee haasa'uu baate, osoo ati illee itti haasa'uu baatte, amma amma fuula keessa si ilaala. Kuni jaalala ruuhiintu walitti ifuu akeeka jedhan. Tokko. Inni lammaffaa, nama dhugaan si jaalatu waan ati beektu, yaqbaluka ma'a uyuubik, hanqina kee guutuu wajjin si qeebala. Hanqina kana qabda jedhee si gatee si biraan galu. Dogongora kana dalee jedhee si biraan galu. Hanqinuma kee kana haga danda'e sirraa sirreessaa wajjumaa si jaalata. Daa'ima jaalatanii gororan jibbanii jetti Oromoon. Daa'ima jaalannaan gorora isiillee, fincaan isiillee, rakkoo isii hunda, iyyaansa isii hunda walumaan qeebaluu qabda. Nama dhugaan si jaalatu hanqina kee guutuu wajjin si qeebala. Sababa hanqinaa si kutee hin darbu. Akka Oromoon mammaaku, mukni ni aara jedhanii yoo jalaa guuran ibiddatu dhaamaa jedhan. Qubni haga fedhe yoo shame abbaan kutee ofirraan darbu, achuma irratti hidhee sanuma si sirreessa malee. Jaalalli dhugaa hanqina kee guutuu wajjin si jaalatuudha. Hanqina kee si jaalatu osoo hin tahin hanqinuma keessa wajjin si qeebaluu. Sababni yeroo ijoolleen qeensaan nama kotootan yookiin qeensaan nama ciran, qubarraan ciran, qeensarraa ciran malee. Qeensuma san sirraa ciraatii si wajjin jiraata malee quba san kutee si biraan galu. Qabxii lammaffaadha. Qabxiin sadaffaan, yusaa'iduka biduuni muqaabil. Galataa fi bu'aa tokko malee akkanuma lafaa ka'ee si gargaara. Waa naa goota, galata tokko naa olta, guyyaa tokko na bira dhaabbatte gonkuma sammuu isaa keessaa hin qabu. Achii as galata naa dhufaa waan jedhu sammuu isaa keessa hin jirtu. Asuma achi si gargaaru malee, si bira dhaabbatu malee, si utubu malee. Kanaan beekta inni sadaffaa. Inni afraffaa, nama si jaalatu dhugatti gaafa rakkinaa beekta. Nama gaafa ati dhamaate, gaafa ati rakkatte, gaafa balballi furmaataa sitti cufame, gaafa ardiif samiin si gante, gaafa khalqiin ilmi namaa si ganee si gate, ka si bira dhaabbatu agarta. Ibnu Teemiyyaa waan jedhan rahmatullahi alayhi. Gaafa rakkatte, gaafa si dukkanaa'e, namaa miti gaaddidduun ati si wajjin deemaa ooltuun ni baddi jedhan. Amma gaafa dukkanaa'e gaaddidduun hin baddi. Namoota si jibban, namoota fedhii si hin qabne, nama si hassadan, nama sharrii gara baatanii si deeman, wanti ati beektuun faallaa kanaa gaafa rakkatte of biraa dhabda. Faallaa kanaa immoo namoota si jaalatan dhugatti si bira dhaabbatan, wa akhiiran yabqaa ma'aka man yuhibbuk. Osoo har'a man hidhaa seentee, man hidhaa gingilchaa jaalalleeti. Ma hidhaa keessa sesseentee turte yoo jette sirraa gingilfamaa deema namni, haga jaalala paakeejii jaalala guuttatee saniin sitti dhudhufa. Nama paakeejiin isaa guyyaa tokko dhumu jira, jaalalli. Hangi inni guuttate jechuudha chaarjarri, chaarjiin jaalalaa. Nama guyyaa 2, 3, ji'a 3, 4 si duuka deddeemee achi booda si biraa dhabamu jira. Osoo ati dhukkubsattee firaasharra haftee, nama akka haadhaa, namoota mummuraasa, firii muraasa qofa si bira hafa. Hin dhabda kaawwan. Nama dhuga si jaalatu waan ati beektu jabeeffatu qabduun qabxii kana tokko: gaafa rakkatte, gaafa jiruun haada rakkoo mormas si dhahatte, gaafa isaan dhufee si bira dhaabbata. Inni shanaffaa, nama si jaalatu. Nama dhugatti qalbii keessa sababa tokko malee si jaalatu waan ati beektu, bakka ati hin jirretti gurra kee tiksuu, maqaa kee eeguu, iccitii kee tikfachuu, iccitii kee si eeguu. Sababa malee guyyatti yeroo 4 5 maqaa kee yoon dhahin ooluu hin danda'u. Haasawuma isaa keessatti akka sukkaaraa yookiin qimamii jecha isaa keessatti haasaa isaa keessatti jecha kee haasaa kee keessa darba. Duuba keetitti si tiksuu, si qulqulleessuu, nama sirraa faccisuu, waardiyyaa irdii teeti, waardiyyaa gurra keetii si ta'uudha. Namoota haqiiqatti si jaalatan namoota kana jabeeffadhu. Namni gaafa ati waan feete isa gootu, arrabsitu, aarsitu, madeessitu, sii obsu, namoonni akkasii sun namoota jajjaba. Hedduun jiran addunyaa tana keessa irra haluu falan ya'uudu abadan. Namoonni akkasii sun yoo badan jiruu tana keessatti hin deebi'an. Nama gaafa ati waa mammadeessitu, dhooytu, waan feete gootu, ima dhaabbatanii sii obsan namoota sanniin jabeeffadhu sirritti. Namoonni akkasii sun addunyaa irra baay'een jiru. Addunyaan akka haadhaatii miti. Ganama waan feete jetteeni waan feete aartee loltee meeshaa dhiittee baatee galgala itti galtee haati si qeebaltu addunyaan akkasii miti. Addunyaan akka haadhaatii miti. Sin qeebaltu galgala. Takka ati cabsinaan akka birciqqooti lammata deebi'een hodhamu. Akka gal'iiti deebi'een suphamu. Kanaaf namoota kanneen jabeeffadhu. Inni biraa nama dhugatti si jaalatu, nama dhuga si wajjin jiraatu. Wanni ati beektuun galata gurguddaa kan abbaan fedhe si godhuu hin dandeenye haga sammuun kee dhuguma namni kun waan kana naa godhe jettee ati tilmaamtu bakka humni kee hanqatee harki kee hamileen kee hanqatetti dhufee bakka san sii guuta. Ammas nama sababaa fi galata tokko malee si jaalatu wanni ati beektuun hamma fedhe yoo biizii ta'e, haga fedhe yoo jaatanaa'e, hojiin, barumsi, beellamni, haajaan adda addaa, dhimmi adda addaa bitaa mirgatti illee yoo isa bute sa'aatii si wajjin taa'u hin dhabu. Sa'aatii sii kennuu hin dhabu. Sa'aa 24 keessaa xiqqaattullee sa'a takka lama si hin dhabu. Yafrahu bihuduurik bakka ati jirtutti, iddoo ati jirtutti boqannaa godha. Si arguu qofaan gammada. Sirraa nyaatuu, sirraa bu'aa argatu miti. Si arguu qofaan gammaduu. Haga fedhe biizii fedhe yoo ta'e, sa'aatii si wajjin taphatu, si wajjin kolfu, dhimma kee gaafatu, haajaa ati itti jirtu, jireenya ati keessa jirtu si gaafatu hin dhabu. Kunis sababoota namoota sababa malee nama jaalatan keessaa tokko. Jaalalli qabeenya guddaadha. Jaalalaan ardiif samiin dhaabbatti.